xiyyaafachaa ture yeroo dheeraaf si argachuu fi egaa waaqni immoo haala kana nu mijeessee yeroo kana nu laatee jira waan ta'eef turtii bareedaa waliin dabarsina jedhee yaada. Mee Magarsaa Dabalee eenyudha? Daawwattoota waliin sirriitti wal nu bari. Tole Magarsaan yaa'u Magarsuma jalqaba saayii adeemsa keechaa Waaqayyo faarfataa Magarsaa akkan jedhamu ayyaana kana naa kenne. Kanan nan dhaladhe immoo godina Shawaa Bahaa Liiban Cuqqaalaa ganda qonnaan bulaa Dololloo Jilaa iddoo jedhamu keessatti dhaladhee guddadhe. Achumattani yaa'u akkuma ijoollee baadiyyaa horii tiksaa qonna qotaa achumattiin kanan guddadhe. Achumattiin immoo yeroo dheeraa kanan dabarse karaa magaalaa Bishootitti kanan dhufe yeroo dhiyeenyaa. Kanaaf Magarsaa faarfataa Magarsaa nama akkasiitti jechuu barbaade. Liiban Cuqqaalaa waan addaa wanti ittiin beekamtu jira Shawaa Bahaa keessa. Liiban Cuqqaalaan wanta addaa wanti ishiin ittiin beekamtu yaa'u gaaruma Tulluu Cuqqaalaa sana malee waan biraallee baay'ee waan guddaa waan biraan qabdu. Isumaan beekamti. Gaarichi beekamaadha. Gaarichi baay'ee beekamaadha. Egaa haa ta'u amma waldaa Maqaan Yesuus keessatti guddattee achumas tajaajilaa jirta ammarraa? Eeyyee waldaa Maqaan Yesuus keessatti guddadhe ammarraas achumas tajaajilaa jira. Gaaffii kottan fufaa garuu gidduutti tarii Magarsaa Dabalee eenyudha warri jedhan immoo kan isin beekne jiraachuu malu waan ta'eef akkasi baraniif faarsaawwan kee bebbeekamoo baay'eetu jiru. Albeema 3 guutuu hojjetteetta. Mee isaan keessaa tokko kan namoonni ittiin si beekan jaallatan isa kaanis boodanii faarsina qooqaan tokko nuu jette natti tola. Aduunaa baatee lafti bariite gooftaan koo Yesuus dhiigan na bite diinni koo kufee kunoo lafa lite narraa cabse Yesuus waanjoo farra hidhaa seexanaa ciccite narraa cabse Yesuus waanjoo farra hidhaa seexanaa ciccite narraa kan dur dukkana keessaan na darbatanii aduunaa baatee amma nan argatanii. Nan argitu yadiina akka duritti aboonaaf kenne goofta sirratti humna moo'ichaa amma argadhe sindiddiita miila sirra dhaabadhe. Faarfannaa isaa albeema isa jalqabaati kun. Kun kan jalqabaati. Eeyyee isa jalqabaati. Mee kan lammataa keessaa immoo tokko nu dabale. Qooqi kee mi'aa wayii qaban bareeda. Qooqi koo tokko qofaa wayii na qabe sammuna kan danda'ume haa ta'u. Suuberraa uume nama nu taasise hafuura nu guute nu jiraachise. Seetanni bofaa dhufte nu mooksite dubbii sobaatiin nu goyoomsite biyya lafaarratti nu dhamaafte mana Waaqayyoon gargar nu baafte gooftaan ilmasa ergee nu yaadate kunoo mana sa'aatitti nu deeffate gooftaan ilmasa ergee nu yaadate kunoo mana sa'aatitti nu deeffate. Kan lammataa keessaa albeema lammaffaa keessaa jechuudha. Kan sadaffaa keessaas tokko. Kan sadaffaa keessaa immoo. Otuu akka diina keenya karaatti hafnaa. Nummoo waaqa keenya bira kakuudha qabna. Galaana abboome gooftaan jidduu dabarree yommuu diinni keenya nyaatamu ijaan agarree. Gulufaanu duukaa dhufanii fardeen fe'anii isaan humna waaqa keenya yaraa se'anii. Inni Misrii nu baasee garbummaa jalaa. Nunnisu biyya ormaatti Yesuus nuuf lola. Isaaf galata hoo galata isaaf galata galata isaaf galata Waaqayyoof galata Waaqayyoof galata Waaqayyoof galata Waaqayyoof galata Waaqayyoof galata. Ni kun sadaffaa albeema sadaffaa. Arfaffaan itti yaadamaara laata? Mo'akkam. Arfaffaa itti yaadaan jira. Yoo Waaqayyo jedhee bara dhufu albeema hojjechuuf yaadin koo Waaqayyos immoo nama naa milkeessa jedhee yaada. Keessa si milkeessa. Eeyyee. Egaa haa ta'u warri tokkoffaa lammaffaa sadaffaan kun bara kam Magarsaan haala akkamii keessa ta'e yeroo akkamiitti hojjete yeroowwan sanas nu yaadachiisi barootatti hojjette illee of duuba deebii nuuf kaasi. Barootaan ani itti faarfannaa kana hojjedhe isa jalqabaa bara 1996 hojjedhe. Albeema isa jalqabaa jechuudha. Waggaa 22 irraa jechuudha. Eeyyee. Akkasuma immoo isa lammaffaa 97 sadaffaa immoo bara 2000 hojjedhe. Akkasitti hojjedhe eegasii yaa'u itti deebi'ee hojjechuu hin dandeenye. Waggaa 18 osoo albeema hojjetin. Oduu albeema hojjetin amma kanan ture.
Warri sun garuu baay'ee walitti dhiyoo turan. Isaa walitti dhiyoo turanii gasii hojjechuu hin dandeenye. Egaa haa ta'u tarii maal beenna waan qophii kana booda ta'u hin beeknu. Turtii waggaa 18 booda immoo waan haaraan ta'uu mala waan ta'eefi. Egaa kanas haa ta'u sanas waggootni ati tajaajila keessatti dabarsite umuriin waggaa 32 sanaa ol jechuun silaa waan salphaa miti. Yeroowwan kun akkamitti darbanii akkamitti yaadattaa meenuu kaase.